Ati ilaala amma wanti ganna tuqiin tun heloo abbaa ruutamiin oolaa Khadijaa tiyya isa jirtaa ayyoo tiyya qoonqoo gootee hin jettu tun. Kun oolaa uraa tanaan. Wayi ajaa'iba immoo. Us maalleenni keenya guddaadha taban ta'u. Akkamiin moobaayil baankii irra seena jaan mana gisee galtee dhadhab jeeboo jaan buukarratti. Kottu asiin ajjee asiin lafa. Qosi. Saanaa fuutee dhuftu. Saanaa fuudhu. Koo uraa tanarra Daabuu wee. Hai. Us maallaquma keenya kana haa. Re'een gurguree re'ee baala. Re'ee gurguruu jechuun maallaqa guddaa. Buukarra seena jechuun hin ta'u buunni xiqqaa kan. Mee maallaqa kan fuudha kan. Saanaa qabee jiran hin ta'u. Saanaa qabee jiran saafan qaba maallaqni guddaan si taa'u roobu. Hajji aan Oromoo. Hin qabdu irraa fixe. Osoo tuttuutii ilka sirraa fixe. Gannatu qiteeme. Gannatu biraa ta'e siif malee hin dandeenye. Akkan jiifadhu. Gannatu biraa harka jiifadhu. Sa suudiidhaaf ran qabdu taa'e kakadiiroo. Dubata nama hin caane adda hutaa akkana hin fadhu. Abbaa Khadiiroo maal? Laala akka gootu. An deemeetiin jiru moobaayil baankingii kan barbaadee magaalaa keessaa fitataa akka jaarraa Khadiiroo. Ati laa saanaa bakka uraa kaayi yoo na duuba guyyallee hin beeku maallee inni kun. Shakkeen kaayi niin dhufan. Oiga, sin garsiisa. Ati nan amantuumi? Hello, hello, hin gartu akkatti guddoo. Hin gartu. La, la. Cabxeer. Cabxii yoo lafa buuste yoo. Hafaluu hin dandeessu hor. Oo. Jabeessi jabeessi jaarta qeeqam jaarta qeemo. Kaniin antamii an bitadhe bitachuu dadhabeemo. Jaarti kee kaniin an bitadhe bitachuu dadhabeera. Aliyyi maal nami? Wanni Khadiiroon hin bitatu tana hin bitatu. Bara ta'u asuma keessatti ilaalta akkatti. Anuma bakka san irraa qabuun beeku malee asuma keessatti isa ilaalta. Obboleeyyan keetiiti yoo suutii jiraatan asuma keessa ilaalta asuma keessatti achi asuma keessatti si garta ijaan. Iyyaa bee magan. Khadiiroo akkanaa bitachuu danda'a. Kalee gurgurata kalee. Tana bitachuu danda'a du'a. Ayyee. Khadiiroon kan kee yoo tana bitachuu dadhabe irraa dhiisi. Isumaa'uu hin jaalatin waan kaati. Nama kaatir kee kana hin qabne jaalatta. Ana mala saayiftitti tan ta'e akkitti na feetu. Wayi tana barra. Footoo hunda nama kaasteera bakka footoo san hin beeku malee. Ganaa bakka ilkeessan. Ganaan bara kaa. Torba takka nama garaa alaa keessa baree jira. Akkasiiti bakka hin jabeeffadha. Bakka maashaallah irraa jiga. Maashaallah inni jirru guddaa miti jedha. Karaa magaalaa jideen taa'e. Bakka adeem rabbi nagaatti ol si abaru. Ammoo Khadiiroon yoon bitanne yoon bitanne dhiis birraa. Ibitata abbaan mana kiyyaa amma amma Bitatu bitata. bitatu. Amma bitata jechuudha. Aboo. Haddoon eessa akkatti as deemte haa? Garuu duraan poolisii achirraa hokkoflaan as deemte. Har'a wayiin dhufte fakkaatti. Har'a waa nagaa miti lafaa miti laa. Ajjate sirraa hin beekaa baran. Yoo haddooti Fayyaadha. nagaa haa. Nagee qabda. Hoo asiin asiin koo Asmaaniin taateeti. Nagee qabdaami? nagee wallaahi haddooti. Ma jirta gaa? Maan jira maal isaan maana dubbite as Asiin kokka. taa'uusa? Kottee Duboo. maali waa nagaa miti har'a deemisee hanqatu. Taakkuu tante ajjate feetiin beekaa achirraa. Waa lafaa miti wayiin dhufte Har'a fakkaatti. Toofik. Helawii kabajatee isaa agartee hin dubbatu. Aliyyi moo Toofiqi? Aliyyi. Egaa Toofiq waan helawiidha. Helawii gurra qabatamoo? Guddoo tana laa. Guddoo. Guddoo tana wallaahi. Hin bitatta yoo? Anni hin bitadhaa wayin dhagee? Kunoo bitatee kunoo guddoo tana. Amma dhugaan bitate? Dhugaadha? Dhugaan bitate dhugaa. Ayya an Toofiq jette seetiin bar? Nuun bittu. Nuuf hin bite nuuf hin bitaami. Na hinaafisee fi hinjaara akkuma harka irratti. Hinaaftee amma dhugatti? Hinaafee wallaahi hinaafee. Namni hinaafne nama asira. Namni hinaafne namaa bagii hinaafte. Siif hin bita. Miga amma nu bitu haa ummaan tanteetu haa teetu si beetii mi'aayyoon teetu. Mi'aayyoon tii nafeeti. Haa akkasii si beetii ummaan tana barbaanna ummaan tana nu bitu. Waan hin jeen biroon kutaa warri kan nyaatu. Nu bitu. Yoo waa arbaa nu bitaa jeen amma nu bitanii bitanii. Nu bitu kunoo adiyyuu nu naafsisee maal akka nagarsiiseetiin hinaafee uwwi. Nuuf hin bite isaa yoo hin bitadhee tiyyumaa yoo hin si bita. Wayi walitti hin qabnu. Walitti qabna walitti qabna footoo itti haana. Warra suuti itti yaaluu jenna haa. Ni ennaa. Taatee ammaan gaafadhee bita warra kan nyaannu hin bichisiisa. Si bitti maayyoon si beetii uwwi. Ni bitti waan hin jeen hundi ni goota ayyoon di. Nuufis bite haa bakka. Ammaan gaafadhaa akkasii Boo ammoo nu bitta moo boru. Amma ammaan ka'ee bita aliyyi jedhaan hafnu. Waan aliyyi godhe hundi maan godhadhanis. Guddoo tanaaf. Guddoodha. Sanuu footoo itti ka'uun beeku jee kanatti haanuun beeku. Inni hin beeku inni hin beeku haa bara. Beektaa? Gaaf tokko warri biyya alaa anuma agarsiise. Akkas taanaan bakka nu bitta. Ammaan bitaa dhiisi. Keetiin amma gaafadhaa. Nu biti bakka. Allahu yaa Rabbii qalbiin xiyya ijoollee yoo janjanaa dhalaan takka narraan oolle. Hadiiroon isaa tanaan isaa yeroo isaa as deema. Yaa buluma jarjaranii illee maal ta'e dhiirarra. Maali gaa hadiiroo yeroo eenyu dhiiftee isaa tanaan isa deemta? Maal jechuudha? Hadiiroo maali ammaan isaa tanaan eessa deddeemtaati? Oyiruu eenyu dhiiftee dhufte? Abbaa oyiruu naan hin jinnate fedhii xiyyaa naan guunne. Fedhii tan ta'e maalis hin guutin? Aliyyiin kun. Engadda kophee kophee tana meeqaatiin sii bite ni garta. Kophee qofaan namni kophee qofaan. 700. Kophee qofaan jiraata? Nyaattee dhugu jirtaa maali bee? Daaga mixaaxisa nu darbiteen finneeti. Ni fixee amma daaga san. Fixee. Taayisa biiroo kijiba kana dhiisi. Dheengaddan finne. Taayisa bara. Kan dheengaddan finne. Biiroon kalee kan irra laalle. Daaga irraa gadi. Tole hayyee. Sanii miti aliyyoo. Anaa yeroo gadi dhiyoo tan rakuutiin jira yeroo gadi takka faa inumaa qarxaan fixe. Waan irraanfachuu si fedha allaan waan hin jechuu fedha. Haya maal dhageessee dhufte maaltu haaree amman tana sa'a tana namsa sa'a namni yeroo deddeemu. Aliyoon silkii gannatu irraayi. Kunoo eloo bitate. Aliyyoon moo? Aliyyoo Abdullee moo? Aliyyoo Abdullee moo? Gannatu irraayi. Saree hoyyaan inni sunoo. Eloo guddate. Eloo guddate kunoo akka guddoo sana akka laaqaa deema. Akka harka jiifatee akka xixxoofaa deema. Guyyuu harkaan jiifadhu. Saka diiroo. Aliyyoon beektaa isa kana. Aliyyoo Abdulleeti miti. Maaliif wallaan? Duuba aliyyoon kun intalti isaanii tuunii fi gurbaan isaanii deera isaa sun suudiin jiran yaati fira suudii qabda. Duuba naan gootanii immoo. Laalati. Isinuma suudii naa ta'a baqa maali? Laal kadiiroon akkami kadiiroo hiyya. Suudii firan qabdati. Ameerikaa firan qabdi. Firri kan kee akkamii beektaa? Adaree biyyoota naa waliin jiran. Hundi gad jiran jechuun baadiyyaa keessa tiifatti. Doorii qabnaa miti doorii doorii qabnaa. Tiifatti jechuun kaa. Gannatu kii tan teetee eessa jirtu jechuun ni dandeessaa. Kadiiroo ati sirqii gannatu kii inni qabdaami. Fira kan kee kan hunda asiin gad jiru kun bara amma fira kan kee laa tiifattu siif inni maal dhagaye ati fira kee hin beektu. Hoo jettaan mayyu gobeelle erari kana malee kana maaliin dubbifamee. Abbaa silkiidha sun silkii. Kanaafuu ati firri kan kee hundinuu yoo guddate fadii gad adaree biyyootii gad hobashaa mayyu gobeelle erar kana jira malee kadiiroo helawii ati waan itti gootu hin qabdu. Ati ilaala amma wanti gannatu qiintun heloo abbaa yeroo oolaa hadiyyaa xiyya isa jirtaa aayyoo xiyya qoonqoo gootee hin jettu tun. Hin jettu abbaatis. Wayin kadiiroo gannatu qiinuu si geessi dhiisi firraa waan namaa jalaan deeman jiin. Abbaan silkiidhaan irraa dhiisa waan akkanaa. Miti dhiisii. Qeensina irraa yeroo dan tuttuqu. Qeensini. Qeensina irraa dhimma dan. Nuu qeensa qabaa. Inni nuti nuti dura nuti eega ka duratti jirru mee kadiiroo yaadi fa'a. Wanti tun ilkee siin waan qabdu ilkee siin waan jirtu irra kanatti. Fixee maaltu jira? Ilkeen qabdu. Wanti sun. Hin qabdu irraa fixee. Osoo tuttuuti ilkee siin irraa fixee. Gannatu qitee moo? Gannatu qii biraa ta'e sii bita malee heloo hin dandeenye. Harkaan jiifadhu. Gannatu qii biraa harkaan jiifadhu. Abbaa dhiisa waan akkanaa. Sasuu dhiiraa firan qabdu taa'e kadiiroo. Dubata nama hin caane duuta akkama hin fadhu. Abbaa kadiiroo maal taatan? Maaltu isin dhibe? Kadiiroo kiyya maal taata ayyii? Silkii naa bitaa haayyooti isinis. Heloowiin haa bita jaala. Helooyin tuyyaa Kadir kiyya akkam yaayyoo. Yoo heloo taate malee guddoo ganna tuqeen irraa dhumte haa akkamiin godha. Haa helooyin sana eenyu qaba yaayyooti eessa garte yaayyoo. Aliyyoo laal akkamiin beekta? Aliyyoo Abdullee beektaa miti. Oolaa nyaatan. Aliyyoo qaba jee Aliyyoo fidee. Ganama ammee fidee Kadiroo agarsiise. Kadiroon isa manaa bittan malee jaa inni fira alaan qabu ni beekta. Firri isaa kun waasumaa gati. Adaree biyyootii gati firri isaa. Mee fira kana deemee miilaan ittiin dhaquu helawii barbaadanni ganna tuqii hunuma qaba. Wayyaa abbaa Kadiroo Kadiroo kiyya qalbiin irraan cabsin kaa. Haddoon nu biteetta haa walitti. Kadiyyaa laa kunuunsanii hin juuxanaami. Wayyaa abbaa Kadiroo na dhageemmee siif hin hima. Kadiroo kiyya qalbiin irraan cabsin kaa. Amma Egaa Aliyyoon qabaate Kadiroon kiyya maaliif dhaba? Abbaan gara jabaatu duraan na fada. Kadiroon Kadiroon kiyya dhabuu qabu. Haadhumaa jallisana. Mee ooyiruu tanaa kaafee ittiin Jallinaa miti bar. Kadiroon kiyya kun ni hojjeta. Waan Aliyyoon harkachuu qabee. Harkachuu qabee. Akkam jetta isaa? Daaga fixee. Sabaraniif hin jaaladheefi. Mee sa'a kanatti maalleen eessa jira? Ayi maallaqa qabaachuu baannu horii qabnaa bar. Abbaan Kadiroo irra kam godhata sanumaa. Maallaqa qabna. Sa'a kana keessatti mee maallaqa baasuun eessa jirti? Mixaatis tokko daaga darbiin jeen. Daaga sana osoo hin fixin. Darbeemi. Bishingaan kun sa'a kanattidha. Jimaa ammas hojalaa kaafe. Jimaan kun haguudaa geenyaan numa geeffata. Helawii mitiiti. Ilaalaal gurguddoo akka mana kaayatan helawii gurguddoo akka mana kaayatanii hin jechuudha. Kana keessatti hin deeman jeenni akkasii maka diroo. Takka mana kaayanii takka hin garree gurguddoo takka jira helawii. Sanirra tanumaa wayyaara. Sanirra tanumaa wayyaa. Way ajaa'iba. Helawii mana Helawii mata naannoo takka hin garree. Gara oluu barri raafii dheeree wanta si takkatti godhan sana. Ee takka natti tuqan sana. Barri dhugaa. Hirribaan hirriba gisee rafuun gisee nuti rafne hin dhageenye qacam goomaa jira. Way ammaan tokko qacam jaannaan hantuuta naan hin jenne ati abbaa Kadiroo. Hantuutatti hin beekaa. Faayidaa isaatu ganna tuqiidhaan qab qab godhu jira. Ee ati hantuuta naan hin jenne. Abbaa hin dubbattu. Hin dubbattu. Hin dubbattu kanuma laa shawu. Akkuma nama baay'ee daree biyyoo sana. Akkasuma itti laa akkanumatti. Shawu. Shawu. Shawu meete. Duba eessaa bitan? Kan amma amma Aliyyi fideetiin isin garsiisa. Kan akkasii naa bitu. Aliyyi irraa? Magaalaa dheetetti akka Aliyyi jettee gaafattee bittaa maali? Dhaga'i mee yaa Kadiroo kiyya. Mee na dhaga'i. Atis waan abbaan kan kee jeen didin. Qaalii abbaa kan keetii jedhu. Yoo ati qaalii abbaa kan keetii goote abbaa kan kee gammachiisa. Abbaan kan kee helawii mitiiti. Waan feeteewu ijji namaa magaalaa jiraatte sii bitaan siin jee. Helawii tana dhiisi. Makinaa ni bitaa. Harreen ni jirti boo makinaa amma maaltu boo. Akkam jaalladha. Kunoo wadallee asii jiraa mi garta? Arra baasii nu qabate mee usaaka. Maal jette abbaa? Amma giseen hanqaalii hangee godhe makinaa naan bittu gisee akkasii. Hin bita xayyaara ni bita. Ibita ibita ibita. Abbaa Kadiroo ni bitta. Akkuma xayyaara harri oofan sanii xayyaara oofan sanii eeyyisuma ta'an. Haya amma nama dhibdiboo amma niin gurgura amma reetii mana nyaachisan hoolaa kana. Kadiroon kiyya qaalii kan kee ni godha. Kadir kiyya qaaliin gootu ayyii. Ni godha ni godha Kadir. Amma maaliin godha deemee? Kadir kiyya ni godha. Kayitiin deemee godha. Laa waan Aliyoon qabu. Kadir kiyya biti. Aliyyoo Aliyyoo kan amma. Qalbii. Amma amma Kadiroo miti akkanaa kun. Kadija malee intala inni jaalala deemsa. Isii miti isii maal Duraanuu gaadalaan silaa isinarraa dhiisi. Khayriin qabdu. Anuma malee isii miti. Isii yaazoo nu godha. Kan nuti namatti. Kan nuti namatti. Hadiyya malee nam tokko. Hadiyya bicha kan ta'a. Ija beesi ta'a isii. Ija beesi. Qarshii meeqa jaan sana? Qarshii meeqa jaan? Immoo 15 moo. 15? Gaafanna abbaa maa iddoo? Maa iddii gaafanna magaalaa deemee? Bakka horiin takka manatti nafne. Ganna tuqii 20 jechuudha. Ganna tuqii yoo tartiibaan kaatee qaaqaa godhaa biyya tun ilkee irraa dhumte tana darbaa tana ilkee irraa dhumte tana darbaa yaa Kadiroo akkamitti siin godhe? 15. Habba takka 15 baasuu. Gurree siin duutti duba. 15. Haanu duutu ganna tuqii irra nu jira. Abba amma qaalii kan kennin godhaate. Ni bittaan khayriin deeman. Yaa Kadiroo kiyya silaa qarshii 15,000 helawii takka bituurra ganna tuqii 500 bitattee takka ilkee irraa fixee darbitee. Gurraan isin duuchaa dhiise galgala. Oguu meeqaan isin jeeqa. Ni jeeqe siifin bitaa kai. Hin godha qaaleen daaga san fixuu? Daaga sanis fixii taakka ji. Wooma sitti tola kai godhu ooyiruu tana jimaa sana kaaf jimaa sana. Yoo inni dide goosisi laa. Siifiin goosisa. Atis Kadiroo kiyya qaaluma abbaa kan keetiin irraa godhe. Abbaa keen irraa gammachiisa. Si gammachiisa gisee san deem gammadii gudee. Deem. 15. Sa abbaa Kadiroo dhageeffame. Mucaan kun ijoolleen Qalbii maaliif cabsuu barbaadda? Mee horii ni qabnaa minutiin kun. Eegaa xiqqaattu guddattu. Bara Akka amma qalbiin sanuu narraa hin ayyaanni gahee cabne jira. kaa. Eegaa akka qalbiin narraa hin cabne kaa. Ayyaanni immoo gahee jira barshuu immoo Bakka, kudha shan jechuun akkas bara narraa qallaa godhi. jaarrii uummata akka jechuudha. Ati bara abbaa kadiiroo olumaan sa'a deemuun siin jee. Arra mucaa kana narraa gammachiisnaan gammachuu biraarras ta'aa iddoo. Mee gad dhaabbadhu hanquban qabu waan ati haasoftu. Kuma 15 bahu deema. Wayi Eessa baate kuma 15? Nuti eenyuuf Nyaatee jiraanna? dhugee uffatee deemee inni kun. Wooma namaati jecha. Abbaa Mee kadiiroo. fira biyya alaatii hin qabu. Suudiidhaa fira hin qabu. Inni maal itti godha? Hello. Firan qabuu tanaatu itti dhagayama mucaa kiyya Ee, kanaa firan qabu. qalbii narraa cabsuu baatte. Firri isaa obbo Shakaa gadda kuma wanni takka gobeellee keessaa gad Dua fuula namaa dhaabbata mucaan kun osoo nuti jirru nuti duunee biyyeen uffanne. Fuula dhaabbadhu hin jenne. Hii Hin duboo. jenne. Fira isaanii dubbisuudhaaf gad deemee miilaan dhaqa jechuudha. Haa tokkichuma kanaan qabaa tokkicha kana Niin agul bitaa narraa fa'a godha. natti ni niin bitaa. Ee agul narraa godha akka agul ta'uu barbaadda. Niin bitaa Wanni fa'a. biraa takka illee tafeetu. Bakka niin bitaa niin bitaa. Ee akkas. Kayyaan xiyyaaftan ta'een jirtu hanga kadiiroo Aya, gad kiyyaa deemee heelawii bitaa fi. bituufi. Ee Niin bitaa. heelawii. Mucaan kiyya heelawii jee qaaxiraa buluu hunda qabaanis heelawii bitiif. Saka diiroon akkam niin bitaa. Ee bitiif. Reetuma saniin gabbaasee Ee amma ayyaanni ga'e gabbaasee magaalaa geesse. bitiif Niin bitaa. bitiif. Guuta akka mana baankiitii maallaqa jaanii anumarraa fuudhanii jiru akkam sini jira maallaqni. Ani hin beeku. Laalii bitiif. Bitiif bakka. Irra jedhu takka ni jiru. Niin dhaqa bakka. Ee dhaqe Bakka bitiif. niin dhaqa. Jallaabatti ooftaa? Jallaabatti oofee. Dhiisa harkaan itti kennee jallaabatti Gurguruu oofe. deemtaami? Gurguruu gurguruuf hin jallaabatti oofe. Kadiiroo kiyyaatu sirkii naa biti jee akkasii jallaabatti oofu jira. Diitillee waa qaama qabdu gaa'e. Akkam arrabsuuf hin deemtu bituuf hin arrabsuuf. Haa mee gurgur. Mee gurgurtame. Halee haleen qaalotee jirti haleen qaqqabin. Haa mee gurgurtame. Isii moo ati jiin meeti jiin laa re'een xiyyeetu laala amma baala gee mitiis jii re'ee magaalaa guddattee miti. Haa amma. Diidamii kan amma. Diidamii. Haa taatu ee. Diidamii jechuun maal jechuudha? Foon sii dhala. Barnuma laalee maan jee. Foon sii mee laala laala laala. Ni gargaafatte. Re'een xiyyeetu gargaafatte. Diidamtaa misiin. 2000 jechuudha. Ah 2000 jechuudha asii. Ee wara. Wayinaa tokko goree ni taanu. Ee dhiisi hin qaqqabinati. Re'een xiyyaa. Hamaan dhufne mee haddoon garsiifadheen deemarra taa'u akka liyyii tanaan bichisiiseen jaan qaba. Yaa aduu taatu dhiyaaf deemti hin rafu. Hangaan garsiifadhutti har'a numa rafu. Takka liyyii tanaan ergisiisee magaalatti. Kanuma bareedduu tana haa. Booda tiyyellaa. Gaduu ta'a. Maal dhufe? Addoo. Hawwattu haa. Ergisiisee ganda magaalatti. Maal hin binne? Tunoo. Hangana bitanii atis magaalaa. Magaalaan magaalatti boon bara daree biyyootiif isiin waluma qixa. Ee haa bara kasoo hin beekaa suma eenyu Aliyyi irraa hin fuudhee bara. Akkasitti ayyuti garsiisee tanuma akka aliyyi tana naa bitaa jeen itti himee dhufe. Bituuf deeman gaa. Kote maali waan duraanuu ayyuun xiina feetiimi. Akkasitti abbaan kiyyalleen duraan garaa numa jabaate. Waan inni jee hundi ni godhe jeetiin daaga midhaas hundi ni darba jeeni. Akkasi bituu hote magaalatti ammaan tana Helawii binnaan kaaganaa nu ballatte. Helawii binnaan kaa itti kaana. Asii suuti dawwalla. Akkasii tanumaan sitti hima jeetiin irra hojii irraan tana haaduunis dhiyaaf deemti. Dhufee nu yaasi. Eessa deemti? Akkasitti haa yeroo fayyadaan na baasteeti. Gad deebita haanuu barbaada hanga mana keessan hin dhufne. Hoosin baasa waan isin baasu hin baasa. Yaa aboo Khadiiroo Khadiiroo Aliyyoo jecha mantan dhuftee qarshii 15,000 silkii takka na baasisiisu deemta. Hayaa re'ee tana gurgure amma mobaayil baankiingi jaan. Dhiiroo jaartuma tarfaa hin danda'amee asirratti kam seena maalleeni. Uummanni kun na gowwoomse moo. As lamaan irra seena naan jaana. Mobaayil baankiingi. Mobaayil baankiingi. Dhufni amma magaalaa eegaan deemsaa takka geessee akkamitti maalleeni hin gammaa na bira dhufin. Akkam jeetiin jaarti galamee. Allahu yaa Rabbi qalbiin xiyya ijoollee yoo dalagaa kaafan waan irraa noollee akkaminaan bitin helawillee jee Khadiiroon. Helawiidha. Dhiirummaa duwwa akkamiin ta'a? Maallaqa isaan kaa'een jaan amman talaan. Aboottiin dhaqa asirra seenu jiraa maallee noonu akkattiin qabee deemaan. Dhiiroon seenne wanti kun. Yaa Rabbi mi'ii sirra bu'a malee noonu. Egaa Khadiiroodha. Haya abbaa Khadiiroo. Kunoo hin binne ani silkii helawii jette helawii hin binne kunoo asittiin gurguree dhufe ree. Abbaa Khadiiroo akkam jette sa? Mobaayil baankiingiidhaan jeetuma gurbaan keenya kaawwannaa ka'a. Kawarree eenyuti gaa. Intala magaalaa asii heerumte sana eenyu gaa? Sayyida intala warra sayyidaa ka'a. Haya. Gurbaan isaanii sun magaalaan na arge kiyyaa tokko akka dallaalaa nu jidduutti jeetuma. Haya. Re'ee magaalatti amma jal'aa waan hunda hin eebar. Haya. Alatti qabee naa gurguru jiru. Kiyyaa mobaayil baankiingii ittiin si gurguraa naan jee. Mobaayil baankiingiin tun maali silaa? Tadhiyoo manarra deemanii banadhaa nuun jaan ka akkaawuntii mobaayil baankiingii jaanii buuka cufa nuu banan. Haya. Gaafa san barreeffanne sani ammaan tana sanittiin si gurguraa naan jee. Haya. Ani hin ta'uun jeen hin qabu. Hayyee. Hi qabdaa jaan gisee naan. Hayyee. Akkasii saniin naa gurguranii wal amanuu dadhabnee kiyyaa warra sayyidaa san jidduu fidee mobaayil baankiingii akkasii jennee mobaayil baankiingii naa gurguran jechuudha. Haya duba mee mobaayil baankiingii gurgurte gaa. Maallee inni gisee ati galte buukarra sii seenaa jaan. Haya mee as kan ni gaa akkamitti seenaa? Haa buuka bakka buunni laalla. Haa mee kan bakka buunni laallayyee. Takkaas takkaas jaanii manni keenya isa. Kanaafi kanarra boo jaanii. Buuka kanaafi tanarratti. Eeggannatu irratti boo jaanii. Haa eegaa mee haa buuni laalla. Saniin eegaa eega magaalaan shakkumatti hin jiran kana. Haa. Mobaayil baankiin kitana shakkumatti laala mobaayil baankiin kun kanaan shakkela. Nu jidduu ejji haasa'ee hoteela. Waan si ajaa'ibudha. Mobaayil baankiin kun nu jidduu ejji haasa'ee hoteela. Mobaayil baankiingiitu isin jidduu haasa'ee hoteela. Nu jidduu haasa'ee. Abbaa Khadiiroo mobaayil baankiingiin isin jidduu haasa'ee hoteetuma. Mobaayil baankiingiin asirra sii seena. Asirra sii seena. Haa mee fidi haa. Haa seentu haa. Fidi haa mee kai fidi. Anan jama akkanaa tanan beeku kai fidi. Yeroo isaan seenti mobaayil inni kun. Haaya. Isaan seenti jaan. Gisee mana dheeyte. Asumarra seenti jaan buukumarra dhabdhab jee malee. Dhiiroo as gubbaan seenti. Baran bakka inni seenuu saniin barbaadu jira. Uraata miti. Ammanni keenya kun uraa qabaatee bakka maallaqa guddaa sana. Dhiiroo seenti laa. Abbaa Khadiiroo ittiin seenuu naaltu kai meeni deeyna. Harka Khadiiroo uraa mee nu barbaadi mana naa isa amma mobaayil baankiin irra seena jana mana gisee dheeyte. Akkuma dhabdhab irra jaa jira. Amma kanaan maallaqa guddaa san fuudhame. Egaa harka Khadiiroo. Haa abbaa Khadiiroo. Amma tunni geessii maallaqa guddaa san mee fuudhu. Gisee mana galte asumarra boo jaan buukaa fi gannatu keetan irratti. Haya. Haa. Mee uraadhaan uraatamiin boo dhiiroo mana keenya uraa qaba. Ammaallee inni keenya guddaadha. Ammallee inni keenya tun re'ee meeqa? Asirratti hin ta'uuti darsa. Asirratti hin ta'u kan darsa darsa ila gurra. Darsuma kanarratti haa bu'u. Bakka inni bu'uun. Saana fuudhu saana. Haa? Saafaa Bikki takkaas siin jee. Bikki takkaas. Ana qabee juuni. Bikki takkaas. Hoo qalbii asirratti yoo bu'e saa bu'u. Haya. Hiiki mee. Ana qabee diina jala. As jala dhiiroo. Asiin. Achi jalaas qabee jina. Ani siin ejja. Haya. Kun ola uraa tanaan. Wayi. Ajaa'iba immoo. Maalleenni keenya guddaadha taphan ta'u. Akkami moobaayil baankii irra seena jaan mana gisee galtee dhadhab jee bojaan buufarratti. Kota siin ejjee siin Haa. Qosi. Saanaa fuudheen dhuftu. Saanaa fuudhu? Uraa tanarra Daabuu wee. Hai. Os maallaquma keenya kana haa. Re'een gurguree re'ee eebbaa lama. Re'ee gurguruu jechuun maallaqa guddaa. Duukarra seenee jechuun hin ta'u buunni xiqqaa kan mee maallaqa kan fuudha kan. Saanaa qabee jiran hin ta'u. Saanaa qabee jiran saafan qabu maalleen guddaan as taa'u roobu. Hajji aan roobu. Ani fadhe gaatu buuboo hin ta'u natti batanii jiru uummanni kun. Allaan abbaa Kadiiroo. Anan jama akkanaa tana. Qabne dhaabbannee nimi. Mee Wanti ta'u kaadeen dubo. Haan beeku si fideen fidi qabee maallaqa. Deem fidi gaa takka re'ee fidi takka helooyi mucaa fidi takka ammoo deemi maallaqa naa fidi haa. Wayi. Moobaayil baankiin gumsa. Maan bu'in bakka adeem moobaayil baankiin magaalaa nagi barbaadi. Yoo karaa bu'ellee jira qabaatiin deemi. Abbaa Kadiiroo kam jette sa asuma re'ee fuutee geessitee fi moobaayil baankiin saanaa saafaa nu qabsiistee nu eegsisiista. Maan dhufin? Duba mana bojaan gaa. Maan dhufin? Maa re'ee teenya nuun fidin? Asii mee maallaqa fidi. Laala akka gootu. An deemeetiin ji moobaayil baankiin kan barbaadee magaalaa keessaa fidataa akka jaara Kadiiroo. Ati laa saanaa bakka uraa kaa yoo na duuba bu'ellee hin beeku maallee inni kun. Shakkeen kaayee niin dhufan. La ura ura salla. La ura tana. Kadiiroo lamaan inni kan moobaayil baankiin la ura sana hin dhufu. Ura tana. Achi jala qabila. Saafaalee sana fuudhee qaba. Akka ura tana la. Akka ura tana keessa. Niin dhufan. Hayyee. Deem fidii kootu takka re'ee takka laal heloo mucaa fidii koo ajaa'iba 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 abbaa Kadiiroo abbaa Kadiiroo ja'aninuma way way ana takka gudiin na qabatte re'ee fuudheetuma geesseetuma dhiibsu maalleen hin dhufu heloon hin dhufu moobaayil baankiin gijee saanaaf isaa waan qabaachisee nu dhaabbisa uraan manaa meemee isarti hin dhufne ajaa'iba gaa way ajab way. Way abbaa Kadiiroo dhiiroo guyyaa as keessatti dhiiroo guyyaa hin haa mee akkami gaa mucaan yeroo dhabe yeroo dhufee hin dhufu. Abbaan tana addaan kun takka akka kenna. Naan amma wanti isin arge. Abbaa ooyiruu oola. Hin jettu hin jettu gannu tukin tun hin jettu uffas. Abbaa tun hin jettu waan tuqu. Ooyiruu amma. Tiifa jechuun kwa ganna tuqii tan teetee ishee jirtan jechuun ni dandeessan. Abbaa tun silkii tana mancaanii addaan godhuu taa'u tun silkii. Aksee egaa firri kan kee hundinuu asiin gad jira malee alii Kadiiroo kiyya. Asii ati laal yoo gad yoo jettee jette firri kan kee hundinuu gad jira. Kanaafuu wanti helooyii guddoo barbaaduuf hin jirtu. Helooyii guddoo malee abbaatii sun silkiidha. Helooyii guddoo. Mancaan adda utuu taa'u ganaa san. Ganna tuqii moo? Kadiiroo ati silkii ganna tuqii ni qabdaami. Fira kan kee kan hunda asiin gad jiru kun amma fira kan kee laati ifattu siif hin maa dhagee ati fira kee hin beektu. Hoo bashaa jettaan mayyu gobeelle erer kana malee kana maaliin dubbisame? Abbaa silkiidha sun silkii. Silkii mancaan adda utuu taa'u gana.